Ijoollee yeroo kana isaan ulaatee guyyaa har'aa isaan ulaatee waaqayyo maqaan isaa eebbifama. Yeroo kana keessatti yeroo ulfaataa kana keessatti waaqayyo carraan ulaatee akka isa duratti wal arginuuf waaqayyo carraa guddaa kana waan ulaateef maqaan isaa ulfaata. Amma garuu isiniin eebbisa waaqayyo duratti. Ijoolleen kennaa waaqayyooti. Kennaa waaqayyo immoo eebbaaf maatii, maatiif eebbaa, biyyaaf eebbaa, dhalootaafis eebbaa, addunyaafis eebbaa akka ta'anii fi waaqayyo eebba godhee kan laate ijoolleedha. Kanaaf amma isin eebba akka isin taataniif waaqayyo akka isin gargaarufan isiniif kadhadha. Amma isiniin kadhadha maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin. Maatii keessaniif eebba ta'a, biyyaaf eebba ta'a, addunyaadhaaf eebba ta'a, warra dhaloota jijjiiran, warra biyya jijjiiran, warra haala amma ulfaataa kana jijjiiraniif waan haaraa fidan ta'a. Waaqayyo isinaa gargaaru, waaqayyo isinaa eebbisu, barri jireenya keessanii haa eebbifamu, ba'uuf galuun keessan haa eebbifamu, maatii keessaniif, biyyaaf, dhalootaaf, addunyaadhaaf eebba ta'a. Eebbifama. Ba'uu keessanitti eebbifama. Galuu keessanitti eebbifama. Waan gootan hundumaatti eebbifama. Hojiin keessan hundumtuu haa eebbifamu. Jireenyi keessan haa eebbifamu. Eebbaaf ta'a. Maqaa gooftaa Yesuusiitiin. Ameen.